Ukhtii tiyya qaalii kabajamtuu tan Islaamaa, dhaamsaan qaba qalbii godhi qalbeeffadhu ammuma, hijabaa kee hin darbiinii hin jibbiinii gonkumaa, adawwii tee hin obsiisii jibbisiisii ifumaa. Hijabaa yoo uffattee qaama kee guutuu sattartee, jaalala Rabbii argattee bareedinaanis faayamtee. Hijabaa yoo darbitee uffachuu yoo jibbitee, jibbansa Rabbii argattee namaan tuffatamtee. Simbaana ukhtii suumaa, haati aalimaa suumaa, haati doktoraa suumaa, haadha doktoraa aalimoota, haadha shahiidee jeynoota, haadha moototaa hayyoota, haadha madrasaa ijoolloota, Islaamni si eeggata, lakkisi karaa jinnoota, lakkisi karaa jinnoota. Ukhtii tiyya qaalii kabajamtuu tan Islaamaa, dhaamsaan qaba qalbii godhi qalbeeffadhu ammuma, hijabaa kee hin darbiinii hin jibbiinii gonkumaa, adawwii tee hin obsiisii jibbisiisii ifumaa. Adawwiin bar hinaaffaa warra itti dhaame ifaan, faashinii kana hordofaa jechuudhaan barsitti buufaa, gurra kan keessan cuufaa hin dhagahinaaf buufaa, warra mataan isaanii gaafaa ni abaare bar Mustafaa. Simbaana ukhtii suumaa, haati aalimaa suumaa, haati doktoraa suumaa, haadha doktoraa aalimoota, haadha shahiidee jeynoota, haadha moototaa hayyoota, haadha madrasaa ijoolloota, Islaamni si eeggata, lakkisi faashinoota, lakkisi faashinoota. Ukhtii tiyya qaalii kabajamtuu tan Islaamaa, dhaamsaan qaba qalbii godhi qalbeeffadhu ammuma, hijabaa kee hin darbiinii hin jibbiinii gonkumaa, adawwii tee hin obsiisii jibbisiisii ifumaa. Warri deeman ni jiran, adawweef kan hiriiran, hijabaa boodii uffatan, hijabaa faashina godhan, maqaadhaaf hijaaba qaban, qaamni immoo dirreedha aalaan. Ukhtii makkaana taatan waan guddaaf isin eeggatan. Simbaana ukhtii suumaa, haati aalimaa suumaa, haati doktoraa suumaa, haadha doktoraa aalimoota, haadha jeynotaa shahiidoota, haadha moototaaf hayyoota, haadha madrasaa ijoolloota, Islaamni si eeggata. Ukhtii makkaana taata, ukhtii makkaana taata. Ukhtii tiyya qaalii kabajamtuu tan Islaamaa, dhaamsaan qaba qalbii godhi qalbeeffadhu ammuma, hijabaa kee hin darbiin.